hin ajajinii fi naan jedhe. Tokkoffaa iron deficiency irraa laaltu malee vitamin D deficiency irraa laaltu malee dawaa qoricha rakkina sammuu hin ajajiniif jedhee lafa naa kaa'e. Maaliif? Hanqina vitamin D fi hanqina ironii namoonni qaban mallattoon achirratti argaman mallattoo cinqina sammuu namoota qaban irratti argaman mallattoon kun wal fakkaata. 90% harka 90 mallattoon namoota cinqina sammuu qabanii fi hanqinoota vitaminoota kanaa qaban wal fakkaata jechuudha. Tokkoffaa mood change. Amalli kan kee jijjiiramu nu dubartiin ammoo torbaaniin amalli keenya jijjiirama. Yeroo aadaan keenya nutti dhufu yeroo dhiigi ji'aanu dhufu akkanattuu amala qabna. Amala keenyatu jijjiirama, xabiyaa keenyatu jijjiirama, nu aarsa, uf nyaanna, hin lolla. Guyyaa san ka jaarsa keenyallee samii fi dachii itti gabbuufne teessumaa fi dhaabbata isa dhooginu jechuudha. Inni lammaffaa ammootuyyuu hopeless. Wanni abdii kutannaa gartee abdii si kutachiisa. Addunyaa tun homaa anaaf amata meeqaan dalagaa ture homaa naa dabruu diddee naa taruu diddee addunyaa tana naaf gahee faa si jechisiisa jechuudha. Siigalee abdii kutannaa sitti fida. Ammallee amma irra deebitee dhukkubsatta. Ufaan xiqqoon takka torbaanitti si deebi'a, baatitti si deebi'a, ji'atti si deebi'a, ji'a lama fa'a si deebi'a. Siigalee amma deddeebisee si dhudhukubu wanni akka qufaa difkakaa kun amma deddeebi'ee si qaqqabuun kun san. Inni biraa ammallee rifeensi kun sirraa bu'a. Rifeensi kun akkanumatti sirraa buqqa'aa deemaa jechuudha. Sirraa caccabiinsa rifeensaa. Sini galaami caccabiinsa rifeensa. Rifeensi kun isinirraa caccaba. Inni biraa fakkeenyaaf ablee shunkurtii maadaamii ittiin murtu san osoo akka tasaa Nadia mute godhadhu please. Harka kan kee akka tasaa muna nama san mute godhe. Akka tasaa sihii shunkurtii murtu yoo akka tasaa billaan si tuqe madaan kan kee sun dafee hin fayyu yoo rakkina iron deficiency fi vitamin D yoo qabaatte. Ijji kan kee kun nagahaan lafan argu. Ijji kan kee kun qajeelatti waa addaan baafatee arguu hin danda'u bilarii taata yeroo hedduu jechuudha. Duumessatu si dura ba'a. Akkanatti ijji kan kee kun sitti duumessaata. Siigalee inni biraa ammootuyyuu lafeen kan kee guutumatti akka waan tiraa kasirra oofanii makiinaa wahii gachiibsanii sirra deemanii kana lafeen kan kee guutuun si dhudhukkuba yoo akkan of qabattullee jetta. Ati waggaa 20tu jaartii waggaa 80 ta'a. Wal bira kaahanii amma anatu fiigee si dura ta'a. Osoo ati tarkaanfii lama hin fiigne yoo iron deficiency fi vitamin D deficiency yoo qabaatte sihii waggaa 18 jaartii waggaa 60 tafayyaa qabdutu si caala jechuu. Lafeen kan kee kun osoo gahin akka nama dulloomee jedha. Ganamaa galgala kalee na dhukkuba jettee rakkoma kalee himatta jechuu. Ganamaa galgala duwidan na dhukkuba jettee rakkoma duwidaa himatta jechuu. Siigalee garaa kanan na boko kaa jetta, garaa na boko isaa jetta, nyaanni ani nyaadhu naan dalaguu jetta. Harkan rafuu hin danda'uu jetta. Onneen tiyya na dhahattii jetta. Yoo daqiiqa lama deemu onneen tiyya in harganteetta, hafuura na hargansiisaa jetta. Wantoota kana hunda yoo ofirratti qabaatte nama na jibbisiisaa jetta, namaan haasawuu hin jaaladhu jetta. Wantoota kana hunda gaafa ofirratti argite saffisaan vitamin D fi ironii fudhadhu. Yoo doktora bira dhaquu dandeette doktora bira dhaqiiti doktorri si ilaalee dhiiga kan kee ferritinii kan kee ilaalee vitamin D kan kee ilaalee formulaa siif haa ajaju. Hin taane asirra dhuftee sihriin na jira jettee mataa of hin dhukkubsin. Sihrii wahiituu sitti hin jiru. Kasitti jiru vitamin deficiency dha jechuudha. Karaa salphaadhaan yaalamuu dandeetta. Karaa salphaadhaan fayyisuu dandeetta. Karaa salphaadhaan yaala argachuu dandeetta jechuudha. Siigalamte haa ta'u Quraanni Rabbiilleen dawaa caalu. Ammoo Quraanni Rabbii dawaa vitamin deficiency illee numa taha. Ammoo vitaminii fudhachuun ammoo dirqama. Dirqama. يعني انتو منى وني رحمة قرآن فيتامين سي ده بكبون دندو مكنياتهم
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون الجرى يوان إن بينتين موت بيكن قافت تجو سو انت ويوجن قرانك جيب سيستن نجدني بيتا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون يجون ملكتون أكال تيجيكم على شنو سيقاله فيتامين دي نرجو قرآن وفي كرايو خجت تاتي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون والربيكو قافت دادا سيقالوان كان دكتوري فيتامين سي تنجريات يواسي قرآن وفي كراتي ربي بكثي بوسو دندا ولكنه فاسألوا أهل الذكر نسي مو ماما ربي ندتي تنرقبو كيسا ستوكو سو كان اوكي معلش رحمتي يا فيتاميني مكانا يوسي دندام في دقيقة توقف كمبيوتر كيرا دوبا كيتي متنسو في دندسة اوكي اي سكرين شوت godheetiin yookaan viidiyoo illee waraabee maxxansuu hin danda'a. Ka waraabee illee ni jira. Ka ayiranii already waraabee jira. Ka vitamin D ammoo ni yaala سكرين شوت godheeti. رحمة فيديو رده فيديو لقي نمرتي نديو تابو نجي. اوكي اي ان شاء الله. مالي في كوني وانكم كل سجلين كيفانا ملكتا سافانا رتو جتي فولو تلشدا وري فولو تولين رحمة فولو تلشدا ساعتي شينغ ديستو سمبرا لانوس ديو ترت غونايني ان شاء الله يا دركما أكاسي أمالي يروه دو قامني كان كيكوني غوغان كان كيكون ni si gogatana garate akawan gogiinsaatu sitti argama dachiinsi marti harki kan keesi qabbanaya miilli kan keesi qabbanaya onneen tante amma si dhawatti waan kana hugu ifratti argite ijji kan kee kun jala kana imimmanni yaasa qaanqee ija kan kee kana dura faffacaasa wantoota kana hoo ifirra argite kunilleen hanqina ayiraniiti dubartiin ammoo parsanti gogaa gurraacha jechuudha. Warri gogaa gurraacha qabu namni East Africaadha. Rakkinni isaanii guddaan tokko rakkina ayiraniiti. Keessattuu shamarran. Maaliif shamarran baatiidhaan dhiigi nutti dhufaa. Dhiigni nutti dhufu sun ayiranii kenna. Dhiiga kenna hanqisaa deemaa jechuudha. Kanaaf ayiranii bakka buufachuun dhiiga nurraa bahe dhiigaan bakka buufachuun sapilmentii isaatiin bakka buufachuun bareeda. Wantoonni kun waan nyaata keessaallee argannu ammoo shamarran biyya Arabaa nyaata isaaniif vaayitaaminaaf ayirana kana dabalu hin nyaatan. Ruuza keessaa ayiranii hagam argatta. Paastaa keessaa ayiranii hagam argatta. Foon keessaa ayiranii hagam argatta. Foon akka arabni itti bilcheessitu sanitti ayiranii parsantii takkallee keessaan argattu. Maaliif sa'aatii meeqa bilcheessanii eega inni qaatan lazzaa fixate akkasitti nyaatanii jechuudha. Ayiranii ni jira maqaa kiyya kana jala deebiseetiin riipoostii isinii godha ka vitamin D ammoo irratti isinii dalaga inshallah dura waan kana ofirratti ilaalchisaa nasaharanii abbaa ebeluutu nasaharee haadha maarreetu nasaharee warra haajii ebeluutu nasaharee warra haadha maaliitu nasaharee jettanii ganda waliin fixuu ganda wal nyaachisuu dhiisaati sihirii wahiitu isinitti hin jiru hanqina vaayitaminiitu isinitti jira hanqina vaayitaminii ofirraa ilaala hanqina vaayitaminii ofirraa laala akkasii fixadhee galatooma ulfaadhaa lu'a saadheeraa isin waliin ture. Rahmati yaa guyyaa biraa wanta sirraa barbaadu warroota pireediin isaanii akka malee itti dhufu warroota ukkuba jilbaa warroota ukkuba mataa sammuu keessaa qaban warroota kulaalitiidhaan rakkina adda addaa jala ga'u hikimannaa argachuu hin dandeenye batalee ijoolleen biyya Arabaa jiranii waraqata eeyyamaa hin qaban taana hikimannaa kamiyyuu fayyadamuu hin danda'an yoo alaa fudhatan malee sana alaa fudhachuunis immoo ijoollee baay'eedhaaf mijataa miti waan sana irratti tartiibaan torbeerraa guyyaa tokko ituu irratti nuuf iddee dhuftee dastan jedha yoommoo ogummaan kun illee kan kee miti yoo ta'e ogummaa kana warra qabanii ituu achas nuuf iddanii bareedaa dubartoonni keenya hin heerumu malee qoricha adda addaa fayyadamaa jiru qorichi sun immoo miidhaa akkamii akka qabu da'umsa ittisuudhaaf jedhanii biyya Arabaa keessatti waan fayyadamaa jiran isatu jira waan sanarraallee miidhaa qabu utuu itti nu himtanii nu jedha. La sadaffaa waa'ee heerumaa fuudhaaf heerumaa irratti dhiibbaan ijoollee keenya
irra jijjiru jira waan sanallee keessaan guyyaa biraa akkati nu qabattee dhuftu qabna muuxannoo sana waan qabduuf jechuudha yoo har'allee sitti ulfaata ta'e. Inshallah amma sa'atii takka qofa qaba dalagaa deemuu fi sa'atii takkatti tan isin wajjin turni danda'a garuu maatiitu asiin ajeeqa sagalee jira hanga gabbu'ee waajjira kiyya seenu itti fufaayyee inshallah. Wanni Nescafe soraan hun tuqina kan baane ishii Nescafe sanarraa tuqi. Hanga gabbuu viidiyoo cufadhaa hanga siyaasaa gara waajjira kiyyaa gabbuu as bakka kana sagaleetu na jeequu eegalee waan ta'eef. Muniyye. Hayyee hawwiyyee. Maali jira namaa namni keessumaa maa namaa dhufe takkitti maa nama miidhanii dabaree. Okay. Sareen jiru mura maa nama jiilchaniitiin inni kanatti nama ari'anii. Hawwi ka enu muna dhiifama ka pireedii sanii doktora gaayinaakooloojistiitu jira ispeeshaalistiitti isinii afeera. Doktora ispeeshaalistii gadaameessaa jira inshallah yoo rabbi jedhe doktora afurii oliin beeka ka walitti hidhata qabnu isaaniin isinii afeera isa kaleellee specialistii kaleetu jira isaan irratti isinii affeera inshallah yoo rabbi jedhe walumaan daddalagaa deemnaa wal barsiisaa deemnaa maaliifi walirraa baranna waan ta'eef wal barsiisuun waan beeynu walii himuun dhaamsa walii dhaamuun haqa nurra jiru inshallah dirqama kenna bahaa jirra eegi artikila dheengadda dubbise tokkoon barbaadu jira kan iskaafisa. Barbaada sin gorsin ama be asitti baali fakkana ijoollee daameejii godheera coggaarraa ijoollee daameejii gochaa jira. Yes. Yoo isaanii danda'ame buna Itoophiyaa bitatanii akka dhugan yoo hin danda'amiin nyaata dura fayyadamanii bishaan dhuganii tuffaa wayiillee ta'u kiyaara wayiillee ta'u garaa buufattanii kaatanii kubusii xiqqoollee ta'u garaa buufattanii kaatanii tu fayyadamtanii garuu inni iyyuu balaa gurguddaa qaba. Ani ofirratti waan hin argeef bunni Itoophiyaa waan tokko nama hin godhu sun garuu keemikaala guddaa qaba. Muniyye agasiif mee Asadiin baafachiisa haga munaan maannu rahmaa waa sirreeffatanitti. Ayyee Asad galatoome obboleessa keenya qaalee. Jalaa callisii yaaduu callisadhiin nama si'a haasa'u saniin callisadhiin. Mana adabaa jirra. Okay. Walumaa galatti ahbaabi har'aa guyyaa nama galchinuu miti. Deebisi abbaan buusa adabbii kee wajjin deebisanii hagaani gabbaa dubbatanii hagaan gabbaa rakkoon